Yaa kan biyyaa sin baase sadibeen jireenya rakkoon biyya lafaa baansaa jabeenya. Dhuunfaa keenya taanaan rakkinne jireenya dhiifnerraa godaannee biyyaa biyyee keenya. Alama keessa tamansa uummanni keenya yaa Rabbi yoomumaa buunee lafa keenya. Furmaata rakkaa keenya si beekaa waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. إلهنا سبك وأن ركن لبديك كم تعلم فان ست من نمني سجر كتوامي دمي دمني ارحمنا منك يا رحمن سكدن. Humni dargaggummaa kan biyyaaf qabeenya biyyootaan baateef goolee taanee teenya sila wanna barraa dhaalamu qabeenya nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu keenyan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuuf kenni yaa ilaahii keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya dhiiraa dubartii keenyan. Hiree godaansa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Bakka namaa ga'u miti yaadne keenya akka namaa ta'u hawwinee jireenyaan. Bakka itti rakkatantu ta'e rakkoo keenya kanaafuu godaanuun taate hiree keenya. Bitaa mirgan jennu dhiyaatu fageenya. Karuma tolkaane tacha deemaa teenya achiin gahaan qabu deemuu qofa keenya yoom bakka gahamu keenya of malee dhaloota yaanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Dubbiin godaansaa waan qalbii nama gubu bakka eessattuu akka bakka hin qabu. Rakkoon keenya silas waa lakkoofsan qabu kanaaf kana jedhee dubbachuutti hin qabu. Gari dirqama baase kan sababan qabu humni dargaggeessaa qotee waa gadhaabu obsaaf laalcha fagoo yoo laaluu dadhabu baratus wallaalus miilli lafan qabu baarii seenee naachaa qurxummii qallabu gariin as gahee qabu du'eef jiraatee isaan beekamne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Godaansi baay'ise godaannisa keenya qalbiin ulaalesse kan bara dhiheenya nyaate fite bahriin nafaa lafee keenya qallabaa qurxummii ta'e foon keenya mee walitti nu haa qabu rabbiin keenya. Waan jabaate isa toliyya taateenya kan saanu taasisu yoos muraa dhageenya nu haa fayyifatu dhabaa dhibee keenya. Ni beeyta rabbii keenya waan nu keessaan sitti himanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Rabbiin waa fayyisu mootiin irra keessa dhibee keenya wal yaadachiisuun ba'eessa. Dhukkuba godaansaa irraa fi kaleessa of dhabuu of arguu dadhabuu tammeessa. Ayyaadannoo kaasee abboleessa. As keessa deddeemuun karaa nu fageessa beekaadhaaf beekumsatu waan kanaaf ogeessa. Yaada koo gabaabsee dhiisee baha keessa. Kan ergaa koo dhageessan dhibdeen godaansaa dawaan arganne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Dubbiin kun kanarraa acha deemuun qabu dhaamsa koo gabaabsuuf yaanni ani qabu. Furmaanni nu qabnu akka ta'uu qabu bakka yaadan ga'u bakka irraa jalqabu dhalaa barseeffannu eger bu'aan dhabu. Kan yaada faca'e walitti nu qabu beekaan yoo baay'ate akka ta'u dhabu. Obsaan malee na qabu har'a faca'e waan har'a na amamne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. إلهنا سبك ونركن نبيكنيا كم تعلم فان ست من نمني ستر كتوامي دمي نمني ارحمنا منك يا رحمن.